miidiyaa neetwoorkii waliin ta'uun kan isiniif dhiyaatu barnoota herregaa kutaa 6ffaati. Anis qopheessee kan isiniif dhiyeessu barsiiftuu Kabbabush Fiqaaduun jedhama. Barattoota barnoota keenya yeroo darbe keessatti waa'ee mala bakka buusuun hima wal caalmaa sararawaa furuu kan jedhu barachuu keenyaan yaadattu miti? Baay'ee gaariidha. Mata duree mala bakka buusuun hima wal caalmaa sararawaa furuu jedhu jalatti maalummaa hima wal caalmaa sararawaa akkasumas maalummaa furmaata hima wal caalmaa sararawaa fi akkaataa ittiin hima wal caalmaa sararawaa mala bakka buusuun furuu gadi fageenyaan barachuu keenya ni yaadattu. Barnoonni keenyaaf ammoo mala tarkaanfii hima wal caalmaa sararawaa furuu kan jedhu ta'a. Mala tarkaanfiin himoota wal caalmaa sararawaa furuu kan jedhu kana jalatti bu'aan eegamu maali isa jedhuuf xumura barnoota kana booda barattoonni mala tarkaanfii itti gargaaramuun himoota wal caalmaa sararawaa kennaman ni furuu jechuudha. Egaan barattoota mata duree kana jalatti akkaataa ittiin mala tarkaanfii itti gargaaramuun hima wal caalmaa sararawaa kenname tokko furuu dandeenyu gadi fageenyaan kan barannu ta'a jechuudha. Jalqaba irratti hima wal caalmaa sararawaa mala tarkaanfiin furuu jechuun maal jechuudha? Maal jechuudha? Si jedhuuf hima wal caalmaa sararawaa mala tarkaanfiin furuu jechuun seerota daddabarsoo himoota wal caalmaa sararawaa itti gargaaramuun tarkaanfiin gatii jijjiiramaa barbaadu jechuudha. Gatii jijjiiramaa barbaadu jechuudha. Mee osoo mala kanatti gargaaramne himoota wal caalmaa sararawaa kenname kana hin furiin waa'ee seerota daddabarsoo himoota wal caalmaa sararawaa haa yaadan. Seerota daddabarsoo himoota wal caalmaa seeronni kun egaan mee A, B fi C'n lakkoofsota lakkaawii yoo ta'anii fi yoo ta'anii fi A'n irra xiqqaa B, A'n irra guddaa C fi B'n immoo irra guddaa C yoo ta'e seeronni armaan gadii yookaan seeronni armaan gadii isaan kana hundaafuu wal qixata yeroo hunda dhugaa ta'a. Kunis fakkeenyaaf A irra xiqqaa B kan jedhu kanaaf A ida'uu C irra xiqqaa B ida'uu C'ti. Kunis maaliin argama? Lakkoofsa dhaabbataa gamlachuun ida'uun. Lakkoofsa dhaabbataa gamlachuu irratti ida'uun. Inni taanu A hir'isuu C irra xiqqaa B hir'isuu C. Kun immoo maaliin argama? Lakkoofsa dhaabbataa ta'e gamlachuu irraa hir'isuun jechuudha. Gamlachuu irraa hir'isuun. Kan itti aanu A baay'isuu C irra xiqqaa B baay'isuu C'ti. Kunis immoo maaliin ta'a? Lakkoofsa dhaabbataa ta'e tokko gamlachuu irratti baay'isuu. Gamlachuun
baay'isuu jechuudha. Gamlachuun baay'isuun. Inni dhumaa A irra caa irra xiqqaa baa irra caati. Kunis immoo kan ta'uu danda'e lakkoofsa dhaabbataa ta'e tokko gamlachuuf hiruun gamlachuun hiruun jechuudha. Egaan inni kun hundinuu isaan kana lamaaniifis yeroo hundumaa dhugaa akka inni ta'uu danda'u asirraa hubannaa jechuudha. Fakkeenyaaf himoota wal caalmaa sararawaa armaan gadii seerota daddabarsoo himoota wal caalmaa sararawaatti gargaaramuun tarkaanfiidhaan fura. Tarkaanfiidhaan fura. Mandheen keenya lakkoofsa hundaa yoo ta'e xaa'ida'u jaarra guddaa 10. Xaa'ida'u jaarra guddaa 10. Baarratti 5 irra 2 xaa 5 irra 2 xaa ida'u 1 irra 2 irra xiqqaa yookiin wal qixa 11 irra 2. Furmaata. Aatiif xaa'ida'u jaa irra guddaa 10 hima jedhu kana fudhanneeti egaa tarkaanfiidhaan seera daddabarsoo hima wal caalmaa sararawaatti gargaaramuun ni furraa jechuudha. Fakkeenyaaf xaa'ida'u jaa irra guddaa 10 kan jedhu kun maalidha? Hima kenname. Itti aansuun xaa'ida'u jaa hir'isuu jaa irra guddaa 10 hir'isuu jaa. Kun immoo gamlachuun maal gochuun jechuudha? Gamlachuu irraa jaa hir'isuun. Hir'isuun. Dhuma irratti xaa irra guddaa 4 argannaa jechuudha. Kun immoo maaliin arganne? Salphisuun jechuudha. Salphisuun. Kanaafuu furmaanni hima wal caalmaa sararawaa xaa'ida'u jaa irra guddaa 10 jedhu kuni furmaanni xaa'ida'u jaa irra guddaa 10 maal ta'a? Xaa irra guddaa 4 ta'a jechuudha.
Isa kanas immoo sarara lakkoofsa irratti mul'isuu ni dandeenya. Kunis jedhee akkasitti fufaa. Xaa irra guddaa afurii jedha. Kanaafuu afur kan hin dabalanne ta'uusaa nutti agarsiisan kun irra guddaa qofa waan ta'eef afuriin dabalatu. Isa kanaafuu mallattoo kana kaawwannee booda irra guddaa waan ta'eef gara mirgaatti kallattii isaa agarsiisna jechuudha. Kanaaf egaa himaa wal caalmaa sararaawaa kana furmaata isaa bifa kanaan sarara lakkoofsaa irratti mul'isuu ni dandeenya. Isa lammaffaatiif baa 5 irra 2 xaa ida'u 1 irra 2 irra xiqqaa yookiin wal qixa 11 irra 2. Kuni maalidha? Hima kennan. Itti aansuun 5 irra 2 xaa ida'u 1 irra 2 hir'isuu 1 irra 2 irra xiqqaa yookiin wal qixa 11 irra 2 hir'isuu 1 irra 2. Kanammoo maal goone gamlachuurraa 1 irra 2 hir'isne jechuudha. Gamlachuurraa 1 irra 2 hir'isuun. Maal arganna gaamasirraa 5 irra 2 xaa 5 irra 2 xaa irra xiqqaa yookiin wal qixa 10 irra 2 arganna. Ammallee gatii jijjiiramaa keenya argachuu hin dandeenya. Kanaafuu itti fufneet ammas seera daddabarsuu sanatti gargaaramna jechuudha. Kunis 5 irra 2 xaa irra xiqqaa yookiin wal qixa 10 irra 2 kana gamlachuun maaliin baay'isna? 2 irra 5 baay'isna jechuudha. 2 irra 5 baay'isna. Kun immoo maal nuuf kenna? 2 irra 5 baay'isuu 5 irra 2 xaa irra xiqqaa yookiin wal qixa 10 irra 2 baay'isuu 2 irra 5. 2 irra 5. Maal goone gaasa kana gamlachuun 2 irra 5 baay'isna jechuudha. Lama irra 5 baay'isuu. Dhumarratti asitti xaani argannaa irra xiqqaa yookiin wal qixa 2 argannaa jechuudha. Kunis maaliin ta'a? Salphisuun. Kun amma yeroo walitti baay'atu tokko ta'a. Tokko baay'isuu ta'a jechuun xaataa. Asitti illee akkuma san 2 2 tokko ta'a. 2 2 yoo irra tokko ta'a. 10 5 yoo irra immoo 2 ta'a. Kanaafuu xaa irra xiqqaa yookiin wal qixa 2 argannaa jechuudha. Gaan furmaanni hima wal caalmaa sararaawaa 5 irra 2 xaa ida'u 1 irra 2 irra xiqqaa yookiin wal qixa 11 irra 2 jedhu meeqadha jechuudha? Xaa irra xiqqaa yookiin wal qixa 2 jechuudha. Ta'a jechuudha. Isa kanas egaa furmaata hima wal caalmaa kana sarara lakkoofsaa irratti mul'isuu ni dandeenya. Kanaafuu egaa furmaanni hima wal caalmaa sararaawaa kana xaa irra xiqqaa yookiin wal qixa 2 jenneerra. Isaanis irra xiqqaa 2 kan ta'an eenyufaadha? Lakkoofsa hundaa keessatti irra xiqqaa 2 kan ta'an 0, 1 fi 2 qofa jechuudha. Baay'ee gaarii. Egaan barattoota hima wal caalmaa sararaawaa kana mala tarkaanfii 1 fi 2 ibsuu ni dandeenya. Mala tarkaanfii 1 fi 2
furuu ni dandeenya jechuudha. Mala tarkaanfii tokkoon furamuu kan danda'an hima wal caalmaa sararaawaa qooyyaba tokko qabu yoo ta'u, tarkaanfii lamaan furamuu kan danda'an immoo hima wal caalmaa sararaawaa qooyyaba herregaa lama qofa qaban yoo ta'an, himni wal caalmaa sararaawaa qooyyaba herregaa lamaa ol qaban immoo tarkaanfii lamaa oliin furamuu danda'u jechuudha. Ammaaf egaa nuti kan ilaallu hima wal caalmaa sararaawaa mala tarkaanfii tokkoo fi lamaan furuu kan jedhuta. Sana keessaa jalqabamee mala tarkaanfii tokkoon hima wal caalmaa sararaawaa furuu kan jedhu haa ilaallu. Mala tarkaanfii tokkoon hima wal caalmaa sararaawaa furuu. Egaan himni wal caalmaa sararaawaan qooyyaba herregaa tokko qofa qabu mala tarkaanfii tokkoon furamaa jechuudha. Himni wal caalmaa sararaawaa qooyyaba herregaa tokko qofa qabu mala tarkaanfii tokkoon furama. Fakkeenyaaf xaa hir'isuu tokko irra guddaa 0. Baa xaa ida'uu 2 irra xiqqaa 7. Xaa ida'uu 2 irra xiqqaa 7. Furmaata. Aatiif xaa hir'isuu tokko irra guddaa 0 kan jedhu kun amma maali hima kennan? Hima kennamedha. Itti aansuun maal goonaa? Xaa hir'isuu tokko ida'uu tokko irra guddaa 0 ida'uu tokko. Asitti maal goonee gamlachuu irratti tokko idaani yookaan immoo tarkaanfii tokko waan hojjetamedha jechuudha. Mala tarkaanfii tokko yookaan gamlachuun gamlachuu irratti tokko ida'u. Gamlachuu irratti tokko ida'uun kun egaa tarkaanfii tokkichaan waan hojjetamedha. Dhumarratti xaa maal argannaa? Irra guddaa tokko arganna jechuudha. Kan ammoo maaliin argine? Salphisuun. Kanaafuu furmaanni hima wal caalmaa xaa hir'isuu tokko irra guddaa 0 jedhu furmaatni hima wal caalmaa xaa hir'isuu tokko irra guddaa 0 jedhu xaa irra guddaa tokko ta'a jechuudha. Xaa irra guddaa tokko ta'a. Xaa irra guddaa tokko ta'a jechuudha. Inni lammaffaan xaa ida'uu 2 irra xiqqaa 7. Xaa ida'uu 2 irra xiqqaa 7. Kuni maali? Hima nuuf kennamedha jechuudha. Hima kenname. Itti aansuun egaa xaa ida'uu 2 hir'isuu 2 irra xiqqaa 7 hir'isuu 2 jenna. Asitti maal goone? Gamlachuurraa 2 hir'isa.
gamlachuurraa lama hir'isuun yookiin tarkaanfii tokko jennaan tarkaanfii tokkoffaatiin waan hojjetame. Dhumarratti maal argannaan xaan irra xiqqaa 5 ta'a jechuudha. Kanammoo maaliin arganne salphisuun. Kanaafuu egaa furmaanni hima wal caalmaa sararaawaa xaa ida'u 2 irra xiqqaa 7 jedhu xaa irra xiqqaa 5 ta'a jechuudha. Kanaafuu furmaatni hima wal caalmaa sararaawaa xaa ida'u 2 irra xiqqaa 7 jedhu xaa irra xiqqaa 5 ta'a jechuudha. Inni biraan mala tarkaanfii lamaan hima wal caalmaa sararaawaa furuu kan jedhu. Mala tarkaanfii lamaan himoota wal caalmaa sararaawaa furuu. Egaan akkuma yeroo duraa saniif ibsuu yaaletti mala tarkaanfii lamaan himni wal caalmaa sararaawaa furamuu danda'u hima wal caalmaa sararaawaa qooyyaba herregaa 2 qabudha jenna. Hima wal caalmaa sararaawaa qooyyaba herregaa 2 qabu mala tarkaanfii kamiin furama? Mala tarkaanfii lamaan furama jechuudha. Fakkeenyaaf sadixaa hir'isuu 2 irra xiqqaa yookiin walqixa 7. Furmaata jalqaba xaa hir'isuu 2 irra xiqqaa yookiin walqixa 7 kan jedhu kun maal inni kennama yookaan immoo hima nuuf kenname. Hima kenname. Itti aansuun maal goona? Xaa hir'isuu 2 ida'uu 2 irra xiqqaa yookiin walqixa asitti 3 qabna 3 xaa 7 ida'uu 2 jechuudha. Kuni tarkaanfii tokkoffaatiin kan hojjenne. Tarkaanfii tokkoffaa yookiin ammoo gamlachuu irratti 2 ida'uu kan jedhu. Tarkaanfii tokkoffaa irratti maal goone? Gamlachuu irratti 2 ida'uu. Irratti lama ida'uu. Yeroo salphisnu gaa kana meeqa argannaa? 3 xaa irra xiqqaa yookiin walqixa 9 arganna jechuudha. Ammallee gatii jijjiiramaa keenya hin arganne waan ta'eef itti fufneetu seera daddabarsuu sanatti gargaaramne tarkaanfii lammaffaatiin ammas gargaaramneen furre jechuudha. Kunis immoo 3 xaa irra xiqqaa yookiin walqixa 9 jenneeti gamalachuun 3 firre jechuudha. Asiinis 3 asiinis 3 firre. 3 xaa irra 3 irra xiqqaa yookiin walqixa 9 irra 3. Kuni maalidha? Tarkaanfii lammaffaa irratti waan hojjetame. Tarkaanfii lammaffaa yookiin ammoo gamalachuun 3 firuusa jedha. Ta'a jechuudha. Gamlachuun 3 hiruu. Dhumarratti maal argannaa? 3 xaan irra xiqqaa yookiin walqixa 3 ta'a jechuudha. Xaa irra xiqqaa yookiin walqixa 3 ta'a. Kanaafuu furmaanni hima wal caalmaa 3 xaa hir'isuu 2 irra xiqqaa yookiin walqixa 7 jedhu maal ta'a jechuudha?
Kanaafuu furmaanni keenya furmaanni hima wal caalmaa sadiixaa hir'isuu lama irra xiqqaa yookiin wal qixa torba xaa irra xiqqaa yookiin wal qixa sadii ta'a jechuudha. Akkaataa kanaan egaa mala tarkaanfii tokkoo fi tarkaanfii lamaatiin gargaaramuun jechuudha. Hima wal caalmaa sararaawaa kenname tokko furuun ni danda'ama jechuudha. Hubadhaa barattoota. Hima wal caalmaa sararaawaa lamaa fi lamaa ol ta'e tokko furmaata tokko yoo qabaate himoonni kun hima wal caalmaa sararaawaa wal gitaa yookaan immoo wal madaaloo jedhamu. Hima wal caalmaa sararaawaa wal madaaloo yookiin wal gitaa jedhamu. Hima wal caalmaa hima wal caalmaa sararaawaa wal madaaloo yookiin madaaloo wal gitaa jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf himoonni wal caalmaa sararaawaan armaan gadii himoota walii gitaati. Sababni isaas isaan hundinuu yookaan immoo isaan kennaman kun hundinuu maal waan ta'eef furmaata tokkicha waan qabaniif. Fakkeenyaaf 6 ida'uu 4 irra guddaa yookiin wal qixa 16 fi 6 irra guddaa yookiin wal qixa 12 kun himoota sararaawoo himoota wal caalmaa sararaawaa wal gitaati. Sababni isaa maaliifi furmaanni hima isa kanaa fi kan isa kanaas tokkicha waan ta'eef. Kana malees 6 irra guddaa yookiin wal qixa 12 fi xaa irra guddaa yookiin wal qixa 2 himoota wal gitaati yookaan himoota wal madaaluuti jenna. Sababni isaa isaan kun lamaanis furmaata tokkicha qabu waan ta'eef jechuudha. Kana irratti hundaa'uun gaaffilee shaakalaan isinii kenna. Gaaffilee shaakalaan isinii kenna. Qabxiilee kana irratti hundoone gaaffilee walii keessan walii taatanii shaakaltan isinii kenna. Himoota wal caalmaa sararaawoo armaan gadii mala tarkaanfii tokkoo fi tarkaanfii lamaan furaa. Himoota wal caalmaa sararaawaa armaan gadii maloota tarkaanfii tokkoo fi tarkaanfii lamaan furaa. Tarkaanfii tokkoo fi tarkaanfii lamaan furaa. Xaa hir'isuu 3 irra guddaa 4. Baan 2 xaa ida'uu 1 irra xiqqaa yookiin wal qixa 3. Ida'uu 1 irra xiqqaa yookiin wal qixa 3. Himoota wal caalmaa sararaawaa armaan gadiif himoota wal madaaloo 2 barbaada.
himoota wal caalmaa sararaawoo wal gitaa lama lama barbaada. A 5 irra 2 xaa irra xiqqaa yookiin wal qixa 4. Baan 2 xaa hir'isu 1 irra guddaa 5. Egaan barattoota barnoonni keenya guyyaadhaa waa'ee mala tarkaanfiin himoota wal caalmaa sararawaa furuu kan jedhu yoo ta'u mata duree kana jalatti himoota wal caalmaa sararawaa mala tarkaanfiin furuu jechuun maal jechuudha isa jedhu laalleera. Kunis mala tarkaanfiin himoota wal caalmaa sararawaa furuu jechuun seerota daddabarsoo himoota wal caalmaa sararawaatti gargaaramuun tarkaanfiin gatii jijjiiramaa hima kenname sana dhugoomsuu barbaadu jechuu akka ta'ee fi himoonni wal caalmaa sararawaan furmaata tokko qaban immoo himoota wal caalmaa sararawaa wal gitaa yookaan wal madaaloo akka jedhaman baranneera. Egaan barattoota barnoonni keenya guyyaadhaa kan hangamaa ture sagantaa taanutti mata duree biraatiin amma wal arginutti nagaan tura. Matchup, a series of 15 battles to see who's the best and baddest. Find out who takes on